Kun raadiyoo burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Raadiyoon burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo torbanitti guyyaa 3 jechuunis gaafa kibxataa, jumaataa fi dilbata akka lakkoofsa Oromiyaatti sa'aatii 6 PM yookiin akka lakkoofsa Westerniitti sa'aa 12 PM'tti tamsaasa kallattiin waan isin biraan geenyuuf ilmaan Oromoo addunyaa mara keessa jirtan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Kana malees tamsaasa kallattii keenyaan alatti karaa toora yuutuubii eejansii tajaajila burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromootiinis nu argachuu dandeessu. Eejansii burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoorraa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaa qabnu sin dhageechisna an biiftuu abdiiti. Ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadeetti kabajamee oole. Ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee bara kana erga addaan citee eegalee booda yeroo jaffaaf Oromoota hedduu hirmaachisuun kabajamee kan oole yoo ta'u, kan hora Harsadeen sirna gadaa waliin wal qabatu waggoota 3,000 oliif kabajamaa akka ture hayyoonni seenaa ni dubbatu. Oromoonni naannoo golgaa laga Abbayii jiraatan malka Abbayaatti bahuun kan giddugala biyyaa ammoo hora Harsadiitti bahuun kabajataa turan jedha qorattoonni seenaa. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneetti ayyaanni Irreecha hora Finfinnee haala miidhagaa fi hawwataa ta'een uummata Oromoo biyya keessa fi biyya alaa sabaa fi sablammootaa fi uummattoota biyyattii dabalatee lammiilee biyya alaa hirmaachisuun kabajamee jira. Finfinneen seenaa Oromoo keessatti lafa iddoo guddaa qabduu fi sirna gadaa keessatti ardaa muudaa fi warra qaalluu jedhamuun waamamaa akka turte seenaan ragaa ba'a. Qaalluun lafa gadaan itti jilaaf deemudha. Finfinneen maqaa burqaa hora yoo ta'u, warri kun iddoo amma impaayirri Filawaa jedhee itti moggaase kanatti kan argamuu fi maddi yookiin burqaansaa humna guddaa qabuun lafa keessaa kan ol danfuu fi finfinu ta'uun ni beekama. Finfinneen lafa gaarreewwan gurguddoo kanneen akka tulluuwwan Dildilaa, Tulluu Xiixoo, Eekkaa, Erer Furii, Wococaa, Tulluu Eegduu yookiin Kolooboo fi gaara Fiicheetiin marfamtee argamti. Laggeen gurguddoon Finfinnee keessatti argaman laga Haqaaqii, Qabbanaa fi Gafarsafaa yoo ta'an, burqaawwan xixiqqoon akka Labuu, Lakkoo fi kanneen biroo hedduutu keessatti argama. Akka yaada hirmaattota irraa argannetti uummanni Oromoo hacuuccaa hedduu gita bittoota darbee fi har'aa kana keessa taa'ee ayyaana kana haala kanaan kabajuun waan guddoodha jedhan. Irreechi ayyaana uumama qabatanii uumaa galateeffachuuti. Irreechi ayyaana ittiin jaalala, nagaa, araara waaqaaf nama gidduutti ittiin buusanidha malee akka mootummaa PP kanatti dirree siyaasaa ta'uu hin qabu ture jedhan. Irreecha hora Finfinneetti deebisuu fi kabajuuf Oromoon kumaatamni aarsaa lubbuu, qaama fi qabeenya itti kaffalanii jiru. Wareegama qaalii qabsaa'onni qeerroo fi qarreen Oromoo kaffalanii asiin ga'an kana mootummaa fi jala deemtonni PP madda galii godhachuun waan nama gaddisiisudha jedhan. Inumaayyuu jala bultii ayyaana Irreechatti eegale namoota hedduu mana hidhaatti guuraa akka turan ni beekama. Irreechi Finfinnee fi Bishooftuutti qeerroo fi qarree hedduu hidhaatti guuraa turan. Guyyaa kaleessaa qofa namoota lakkoofsan hedduu ta'an irreecha irratti qabuun mana hidhaatti darbachuun achi buutee dhabamsiisuu maddeen keenya nuuf himanii jiru. Ayyaana Irreechaa kanarratti PP'n namoota ofii qopheessiteen akka jeequmsa uuman erga gootee booda isintu jeequmsa kaase jechuun sabboontota hedduu mana hidhaatti guuranii jiraachuun beekamee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa kaabaaf kaaba lixa shaggar keessa socho'u tarkaanfii laalessaa murna PP irratti fudhachuun birgeediin Bakkalcha Barii diina hedduu ajjeesuun hedduu madoo cimaaf yoo saaxilu hedduu harkaan qabuun hidhannoo guutuu waliin booji'ee jira. Diifii gaachanni Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo meeshaa lolaa xiqqaadhaa haga guddaatti kan waliin booji'e yoo ta'u, isaanis AKM 65, BKM 3, Snaayiparii 4, rasaasa hedduu irraa hiikuu ifoomsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Arsii Bahaa ona Asakoo keessatti diina du'aa fi madoon adabuu beeksise. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo woboon maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bobbaate uummata nagaa dararaa turte irratti tarkaanfii fudhateen kan du'aan yoo adabu kan ammoo madoof saaxilee jira. Tarkaanfii dheengadda onkololeessa 4/2024 fudhateen godina Arsii Bahaa ona Asakoo keessatti loltoota mootummaa 7 ajjeesuun 3 ammoo madoo cimaaf yoo saaxilu 2 hidhannoo guutuu waliin booji'ee jira. Waraanni PP tarkaanfii kanarraa hafte rifaatuu hamaa keessa galuun gara magaalaa Onichaatti deebitee jirti.
Waraanni bilisummaa Oromoo godina Kibbaa onoota Gujii Lixaa fi Booranaa keessatti diina Oromoo irratti tarkaanfii fudhateen milkii gonfate. Godina Kibbaatti dheengadda onkololeessa 5/2024 godina Gujii Lixaa ona Bulee Horaa ganda garii Saaphilaasitti waraana piipira tarkaanfii fudhateen loltoota diinaa 6 battalatti du'aan yoo adabu 7 immoo madoo cimaaf saaxilee jira. Tarkaanfii kanaanis poolisii federaalaa 4 hidhannoo guutuu waliin booji'ee jira. Godina Walloo Ona Dawwaa Caaffaa keessatti hidhattoota mootummaa PPT'n hidhaa reebichaa fi buqqaatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru kan jabaachaa jiru ta'uu jiraattonni dubbatan. Mootummaan PP ragaa tokko malee uummata nagaa ajjeesuu, saamuu, hidhuu, ukkaamsuu fi qeerraa buqqisuun dararaa ulfaataa dhala namaarran ga'uuf hin malle guyyaa guyyaan qaama nageenyatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru hammaachaa dhufu jiraattonni ni dubbatu. Kaaba Oromiyaa godina Walloo Ona Dawwaa Caaffaa ganda Qabballee jedhamutti qaamni raayyaa ittisa fi milishoota jechuun of waaman maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun hawaasa nagaa bobbaaf gala dhorkuu maddeen keenya nuuf himanii jiru. Godina Bahaa Wallaggaa Ona Sibuu Siree keessatti waraanni PP uummata nagaa hidhuu, reebuu, saamuu fi qe'eef qabeenya isaanii ibiddaan gubuun dararaa jiraachuun beekame. Uummata nagaa hidhuu, ajjeesuun, saamuu fi qe'eef qabeenya irraa buqqisuun golee Oromiyaa mara keessatti maqaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jedhuun hawaasa nagaa dararaa hamaaf saaxiluu jabeessee itti fufuu hawaasni godinaalee garaagaraa yaada kennanii jiru. Bifuma kanaan waraanni sirna bilxiqinnaa onkololeessa 3/2024 ganda Dichoo Abbaa Garmaam jedhamu keessatti namoota maqaan isaanii Aadde Dassatuu Qixxeessa, Obbo Warqinaa Angaroo, Nugusee Dassaalem, Dhugaasaa Dansaa, Dinqee Alamaayyoo, Leensee Alamaayyoo fi Daggituu Abdiisaa kanneen jedhaman badii tokko malee mana hidhaatti darbatamuun reebicha hamaan irratti raawwatamaa jiraachuu odeessi achi nu qaqqabe ni ifoomsa. Kana malees Obbo Faqqadee Fiixee fi Obbo Habtaamuu Tasfaayee jala qabeenya guutuu waliin mana jireenya isaanii ibiddaan gubuun Obbo Baay'isaa Dhugaasaa jala loon 8, Malkuu Yaadataa jala loon 15 akkasumas Baacaa Alamaayyoo jala loon 15 saamuu maddeen argannirra qulqulleeffannee jirra. Gaan hordoftoota keenya oduun har'aaf qabnu asirratti raawwannee jirra. Qophiilee keenya biroo hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Araarsaa ka jaalataan waraaramiyoon araaroo araariyoo araariyoo araarsaa ka jaalataan waraaramiyoon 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 waraaramiyoon. Jabbisayo odaan odaa kallachiyo dawromoo. Mucaan ofii dhalattuudha gadaan ofii marartuudha odaan odaa birbirsiyo daboranaa. Odaan abee gaddisatoo abbaa seeraa kololaatoo faajjiin ba'ee birbirsi waa qarraa da'ee. Birbirsi birbirsi faajjiin gadaan jaarsi dubartiin Oromoo Oromoo siqeen bokuun irreechi caaleen cocoon kallachi bokuun gumeen. Yaakachuu beemaan qabu na waaqa kadhachuu. Yaakachuu beemaan qabu na waaqa kadhachuu. Dachiitu himatee abaaboo dubbatee
Lontuu gagabbatee bacaata sheetee bishaayaa eeggutee obirraan bariitee gadaaf galateeffachuu Oromoo birreeffachuu tokkummaan nuna bulchuu tammaa seeneef kadhachuu anaan kate gaafachuu Fardi jaalala sode maluuga manyaate onneen dhiiga cobse wal argaa nammaate ya birroolee kootu ashoolee ya birroolee kootu ashoolee kootu ashoolee ya birroolee kootu ashoolee kootu ashoolee ya maroolee kootu ashoolee kootu ashoolee kootu ashoolee kootu ashoolee Ya hababo ya urgoftu birra yo monagara Ya hababo ya urgoftu birra yo monagara Ya hababo nutobo nimniga Ya hababo dukdaf garantano Ya hababo halo chambi damne Ya hababo isgargarin bani Ya hababo kosanyi libidda Ya hababo atoma anadidda Ya hababo akkatolu gona Ya hababo enyunenyu mona Ya hababo ya urgoftu birra yo monagara Ya hababo ya urgoftu yo monagara Nampure ko barri mite asalaya chalai esan darbe dufumalo falandabe malahoya Dumbushe ko ya marole kusai ko la fagara nawatale ya donke tu dukuba ko maltu yale Silaka garako sirran turubeki walargani noltu gurba hawidanegi Kelam dari macha kutayan borani sanyi warra gudda nako tu bachorani kumkume ha me kumkume jale kumkume ha me kumkume kumkum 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 walingala kotolintola walingala kotolintola nakamtemo walingala kelam jirta walingala gimbidamboe walingala oronufta walingala dembi jore walingala madis goreng walingala shambu baku walingala ramarmare walingala finfinne danne walingala naruftareng walingala naruftareng walingala naruftareng walingala kumkume he kumkum Dabale sibita wargi Dabale sibita wargi Namale majatalaki Namale majatalaki Dabale ijoollee romo Namale kennu taate Dabale dirree waraana Namale isaa deebisan Dabale dirree jaalala Namale araara buusan Dabale tokkummaa jimsa Namale yoo waliin taatani Dabale dinnoo dhokatti Namale akka bakakkan Dabale isin sodaatti Namale yoo sakkaleecha Dabale dinnoo sinneecha Namale dinnoo sinneecha Nampure ko barri mite asalaya chalai esan darbe dufumalo falandabe malahoya Abdiin qabaa basi waama katalee sanyii abdiisa gamas laalee namas laalee jireenya koofsitu jaaree Silaka garako sirran turubeki walargani noltu gurba hawidanegi Siifummaan karaaree haamileen koo jabeenge nama fooniin deemuun kalaa kan jiruun of dhabeenge kumkummee ha mee kumkummee jale kumkummee ha mee kumkummee naannoo isaa ijoollee keenya kumkum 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 Qamalee
kamalee sodaa jaldeessa kamalee sodaa jaldeessa baalagee wambadeenkee balleessa baalagee wambadeenkee balleessa kamalee sodaa jaldeessa kamalee sodaa jaldeessa baalagee wambadeen dubbii balleessa baalagee wambadeen dubbii balleessa sayyo sayyilee koo harki xuriini gumaa baataenge gumaa nyaata gumaa jaalui kuni maloe fidii faloe gadaa jedhe gadaa sayyo kawaaqayyo sayyilee koo gadaan keeti kana beetiin biyyi keeti godhulootii sayyo